السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo bakka jirtanitti nageenyi Rabbi isin irratti haa jiraatu jecha, soomana gaarii, soomana khayrii, insha Allah soomana sawaabatti harkatan Rabbi isin haa taasisu jecha. Rabbiin soomana keenya, salaata keenya, ibaadaa keenya, waa hunda keenya Rabbi nurraa haa qeebalu jechaati. Lola Badrii insha Allah waan xiqqishoo takka gartee isiniif fide. Soomanni isin bira akkamii jajjabaa? Soomana asin geenye, Rabbi nurraa haa qeebalu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Dhingadduma yeroo gartee gabaabduu takka keessatti baga isiniin gahee, baga isiniin gahee, warra baranaa, warra bara hedduu, warra amatuu soomanuu jechaa turre, har'a kunooti as geenye, alhamdulillah. Rabbi nurraa haa qeebalu. Umriin teenyas akkanumatti deemti. Umriin isin dhaabbattu. Akkuma soomanaa, akkuma baatii Ramadaanaa kanatti yeroon gabaabduudha. Akkanuma ceetii jechuudha. Alhamdulillah. Baga nu eedan. Abu Jarha Muheediin sho, maasha Allah. Baga nu jiraattan cufti keessan. Seena share walii godha. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، lola Badrii إن شاء الله akkuma beekamutti lolli Badrii baatii Ramadaanaa keessatti ta'e. Duuba lola Badrii kana seenaa Rasuulaa barachaa turre. Yoo yaadattan ta'e, kutaa sagalaffaa moo akkan irratti dhaabne. Baga nu eedan, baga nu eedan, baga nagaan dhuftan, baga nu eedan isinis. Kutaa sagalaffaa akkanarra lakkisne jechuu. Toora gartee lola Badrii seenuu ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam zamana Makka amata 13 taa'e san irraa dubbannee turree. Eegasii zamana Madiinaa irratti dhaabne. Madiinaallee amata lammada nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam eega masgida jaaree, Madiinaa keessatti masgida jaaree, muhaajirtootaa fi ummata ansaaraa obboleeyyan walit godhee. Kaleessa maaliif ustaaza sheekh naan hin jeenaa jette? Lakke, bakka sheekummaa tana hin geenye. Mu'e, bakka sheekummaa tana hin geenye. Gana ustaazummaa fi sheekummaas hin geenye. Ustaazota hedduu jira, ustaazota homaaf jira. Duuba akkasii lola Badrii kana amata duraa keessatti Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam waa hedduu godhe jenne, waa hedduu dalage. Masgida jaare. Hawaasa masgidni gartee hawaasa walitti qabu, hawaasa wanni hundinuu masgida irraa bahaa ture. Haaluma saniin ammallee ummata muhaajirtoota warra gartee godaanee fi warra ansaaraa, warra Madiinaa jechuudha, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam obboleeyyan warra wal dhaalu taasiseen. Eegas amma ayanni dhufee, ayanni gartee aanaa malee, fira aanaa dhiigaa malee wal dhaaluu keessatti haraam godhe jechuudha. Idan amata duraa keessatti azaanni gartee azaanama kun kaammaa kun eega ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam amata duraa keessatti shari'aa ta'uun bu'ee jechuudha, dhufee jechuudha. Duuba lola Badrii lammadaa keessatti jedhan ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam amata lammadaa keessa jechuudha, eega hijiraa bahee lolli Badrii uumame. Lolli Badrii sababaan itti uumamee jira. Lolli Badrii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Abu Sufiyaanii fi Qureeshiin daldalli jechuudha yookaan nagganni guddaan tokko, gaalli akkaan daldalli Shaamirraa gara Makkaa deemu jiru, isaan afaan bahanii horii ummata Qureeshii san fudhachuuf jecha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam sababaan itti lolli Badriitti argame, lola gartee ni lolla je'ee odoo hin tahin, horii kana fudhachuuf bahaniiti achumaan lolli itti ta'e. Abu Sufyaan dura ta'aa daldaltuu tanaa ture. Dura ta'aa daldaltuu yookaan naggaadee gaalaan deeman, horii guddaan deeman, dhiira 300, dhiira 40 waardiyyaa jechuudha. Dhiira 40 waardiyyaa gartee daldaltuu san namnummaan eegu qoftiinuu dhiira 40 turanii jechuudha. Duuba Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam akka informeeshina waa'ee daldaltuu tanaa, karaa itti bahan, karaa isaan deemaa jiran informeeshina basaasa erge jechuudha. Inni basaasa Rasuulli Rabbii erge maqaan isaa Basbas bin Amr jedhaniin. Basbas bin Amr jedhaniin. Isa kana Basbas kana maqaan isaa Basbas jedhaniin. Basbas bin Amr kana ergee jechuudha. Deemiitii informeeshina waa'ee daldala gartee Qurayshiin Shaamirraa gara Makkaa deemtuun informeeshina wali qabii koottuu jedhee ergeen. Akkasitti deeme jechuudha. Eenyu deeme? Basbasii deeme. Basbas bin Amriin kun deemee informeeshina wali qabeetii Rasuulaa fide jechuudha. Hoggaanii fi Rasuulli ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam dubbii tana dhagahe maal je'een? هذه عير قريش, hunootii gaalli Qurayshii tuni isinii dhuftee jirtii je'een. فيها أموالهم فاخرجوا إليها لعل الله, deemaatii daldaltuu tana gartee bahaatii afaan bahaa, Rabbiin isinii horii kana gartee horiin kun horii isaaniitii beeka, horii gartee Qureeshiin Makkarraa irraa ariite, horiin amma Abu Sufyaanii fi Qureeshiin deemtee itti naggaddu, naggaadi itti taate, itti daldaltu tun, horiin kun horii gartee ummata muslimtoota warra Makkatti godaane horii isaanirraa fi maatii isaanirraa fi dachii isaanirraa godaansiisan kana jechuu. Maal je'een Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam? Horiin kun horii keessaniiti, deemaati je'een, deemaati horii kana afaan bahaa, deemaa irraa buufadhaa je'een. Duuba Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam amata lammadaa keessatti Ramadaana guyyaa 12 bahe. Eessarraa? Madiinaarraa. Ramadaana baatii akkanaa jechuudha. Amma nuti baatii Ramadaanaa keessa jirraami. Baatii Ramadaanaa guyyaa 12ffaa Madiinaarraa bahee jechuudha. Amata lammadaa eegee ergamaan Rabbii ergame, amata lammadaa baatii Ramadaanaa guyyaa 12ffaa Madiinaarraa bahe. Amma lolli Badrii dhufuuf deemaa beeka. Niyyaa isaa keessatti lolli hin jiru. Niyyaa isaa keessatti adawwiin qunnamee, adawwii qunnameetiin lolaa je'ee Rasuula Rabbii Madiinaarraa hin baane. Wanni baheef daldaltuu Qureeshii tana gartee afaan bahee horii irraa hambifachuu qofaafi malee, isaan afaan bahee horii gartee muslimtootaa hamakkatti dhiisanii isaan itti biraa ari'anii Qureeshiin, kuffaarri mushrikni Qureeshii jechuudha, itti naggadaa itti daldalaa jirtu tana afaan bahanii irraa fudhachuufi malee, deemanii adawwii qunnamnee, nyaapha qunnamnee lolleeti injifanna je'ee Rasuulli Rabbii yaanni isaa kanan turre. Duuba Madiinaa irratti hoggaa Rasuulli Rabbii ka'ee bahuu, Madiinaa irratti Abdullah ibn Ummi Maktuum salaata Madiinaa irratti jechuudha dura ta'aa godheeni akka ummataan salaatu taasisee. Eega Madiinarraa bahe booda Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Abaa Lubaaba deebise bakka gartee Rawhaa ja'anirraa, Madiinaarraa xiqqishoo fagoodha gaafa sanitti. Deem, deebi'ii bakka silaa Abdullah ibn Ummi Maktuum ati salaachisi je'eeti isa sun deebise jechuudha duuba. Duba Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gama Badrii bahe. Badrii nama meeqa turan sahaabonni? Sahaabonni ja'an riwaayaa gartee Bukaarii keessatti بضعة عشر و300 je'een Imaam Bukhaariin, nama 310 wahii je Imaam Bukhaari. Imaam Muslim garuu nama 319 je. Masdarri kitaabni tokko tokko maqaa maqoolee isaaniitii wajji nama 340 barreessan. Warra Badriyyiin, warra Badri lole jechuu. Waan ajaa'ibaa, lolli Badrii kun lola haqaa fi baaxila adda bahe. Lola islaamummaan itti sabatte, islaamummaan humnatti arkatte, islaamummaan itti jabaatte, lola malaayikaan samiirraa samii sadaffaarraa gabbuute, tumsi malaayikaa 5,000. Lola gartee Jibriil xarbuusha, xarbuusha ni beektanii, xarbuusha, xarbuusha jaanii waan gartee lolatti akkana uffatan, waan akka koofiyyaa akkasii uffatan san xarbuusha jaanii. Lola xarbuusha gartee Jibriil uffatee waraana uffata gartee waraanaa uffatee lola gartee ummata Qurayshii kanaan loluudhaaf itti dhufe. Lolli kun lola guddaa. Lola malaayikaan san duraas takkaa lolaaf buutee hin beektu, ilma namaatiif lola akkatti lolanuu hin beektu malaayikaani. Malaayikaan hoggaanii fi dhufte dirgima moolu sii goote fuudhaniituma azaabuma itti buusu malee lola akka ilma namatti gartee ka'anii sayfii qabatanii akkasiin loluu san hin beekan. Yaannoo malaayikaa, malaayikaan ummata gurguddaadha, ummata gartee humna qabu, ummata uumaan isaanii guddaati. Duuba Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ummata kanaan bahe, sahaabota nama 313, kaan 13 ja'a, kaan kudha warra ila 40 geessee jira, maqaa ummata badriyyootaa jechuudha, warra badrii lola badrii san lole jechuudha. Qurayshiin garuu nama 1000 turanii, isaan keessaa faradoo 100 qabaachuu turan, isaan faradoo 100 qabaachuu turanii, isaanii waliin ammallee gaalliin illeen isaanii waliin gaala hedduu jira jaan. Duuba gaala hedduu jira isaanii waliin. Na'am. Ergamaa Rabbiitii wajji garuu gaalli gaala gartee toora 70 ture, faradoo 2 qofaa ture jaan. Na'am. Duuba Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam karaarratti waan inni qunnamee hoggaanii fi lola badrii deemu, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ummata warra silaa lola hin geenye, ijoollee xixiqqoo, ijoollee gartee daa'ima, subhaanallah, zamana san keessatti lola islaamummaadhaaf loluun ummata ijoolleen illeen akkamittiin hin lolle, akkamittiin deemee ummata mushriktootaa hin lolle ja'anii qoma dhawatanii booyanii imimmaan dhangalaasaa turan. Akka ijoollee zamana amma nuti jenereeshina nuti jirru kana akkanan turre jechuudha. Zamana salaaniinuu nutti ulfaate keessa jirra. Zamana isaanii kana keessatti ammoo lolarraa akkamiin na deebistan je'eeti warreen lola keessaa deeffaman Albara bin Aazim Aazib ja'aniin fi Abdullah ibn Umar ilma Umar ibn Khattaab faan ni booyanii jechuudha. Ummanni kun akkamitti lolarraa deeffamne ja'anii. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam deem deema, isin ijoolleedha, ijoollee xiqqoodha ijoolleen tuni, deema deebi'aa jeen. Akkasitti ummata kana fuudheeti deebise. Yaggaa kana duuba karaa irratti odoo Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam sahaabota isaatiin fuudhee deemu jiruuti gurbaan kuffaaraa tokko dhufe, gurbaan mushrikaa tokko dhufeeti karaa irratti jechuudha. Duuba isinii wajjiniin lola, hin islaamawu garuu isinii wajjiniin lola, loleetiin boojuu isinii wajji qooddadha. Boojuu jechuun waan silaa meeshaa waraanaa, dahaba, meeta fi huccuu, waan silaa hoggaanii fi lola dhaqanii injifatan, eegasii waan achirraa arkatan, ummata gartee injifatan sanirraa arkatan boojuu ja'aniin. Warra booji'ame hoggaa ja'an warra gartee mirkoonya amaarri ja'uun sani jechuudha. Afaan Oromootti boojuu ja'aniin. Booji'amaa jettaami hoggaanii fi nama tokko gartee boojite booji'amaa jette, boojuunis meeshaa, meeshaadhaanis boojuu ja'aniin. Duuba Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam boojuu gartee wanni nu wajji qooddatu hin jiru yoo hin islaamoyne, farji falan asta'iin falan asta'iinu bimushrik jeen, deem deebi'ii, ani nama mushrikaatiin hin gargaarsifadhu, deem deebi'ii jeen. Duuba gurbaa war nama mushrikaatiin jechuu. Duuba gurbaa mushrikaa san Rasuula Rabbi irraa dubbisuu irraa waan deemne hamma islaamawee islaamummaa isaa qabatee eegasii ka'eeti lola Rasuula Rabbiitii wajji ka'ee lolee ja'an. Karaa irratti odoo deemu jiraniiti gaala nama 300 fi wahi, gaalli kun gaala 70 qofa. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaala tokko irratti sahaabonni 3 wal taraa deeman jechuudha. Hoggaa tokko karaa haganarraa hanqana tokko hora, haganarraa hagana tokko yaabbata, karaa haganarraa hagana kaanii yaabbata, kaa sadaffaa yaabbataa jechuudha. Kanneen keessaa Ali ibn Abi Xaalib, Abu Lubaabaa fi Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam sadeen, jarri sadeen kun jechuudha gaala tokko yaabbachaa turan. Hoggaa kanas duuba Maal ja'aniin? Yaa Rasuulallah ja'aniin, nuti miilaan deemnaa, nuti ummata jajjaboodha, nuti ummata dardara, nuti miilaan deemnaa, ati gartee gaala yaabbadhu, taraa taraa keenya san ati fudhadhu ja'aniin. Hoggaa kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maa antuma biaqwaa minnii je'een, ani isin anarra gartee jabaa waan taane, isin anarra jaboo miti. Walaa anaa biaghnaa anil ajri minkumaa je'een, isinirrallee gartee anilleen gartee sawaaba waan sawaaba miilaan deemuu san sawaaba san irraa ka duroomu hin taane, ani sawaaba niin fedha, sawaaba niin barbaada. Akka isin sawaaba feetanitti anilleen sawaaba fedha. Akka isin jaboo taatan isinirrallee anaatu jaba, isinirrallee anaatu sawaaba san ajrii sanillee fedha ja'a ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa kana duuba Badri gizeen fi deeman karaa irratti Abu Sufyaan waan dhagahe, oduu takka dhagahe. Oduun inni dhagahe Muhammad waraana isaatii wajji waraana qabatee hunootii daldala afaan bahuu deema jechuu dhagahe. Hoggaa kana Abu Sufyaan ka'ee mataa isaatiin ka'eeti nama gartee Damdam bin Amri al-Ghifaarii nama ja'aniin ka isaa wajji deemu jechuudha gama Qureeshitti erge. Dirmachuu barbaada. Faradoo itti kanneeti faradoo gulufaati gama ummata Qureeshii Makkatti dhaqee jechuu. Abu Sufyaan karaa deemu jira. Ammaan tana Abu Sufyaan ifiif dubbiin tuni hagam takka dhugaadha? Muhammad waraana isaatii wajji achi gartee afaan nu bahee, wantii kana maali, daldala kana yookaa gaala keenya kana nurraa fudhachuu deema, dubbiin tun hagam takka dhugaadha jechuu akhbaara oduu funaanuuf deeme jechuu. Abu Sufyaan nama coollee, nama gartee haala harbiitii fi haala waa hundaahuu beeku ture. Karaa irratti osoo deemu jiruuti ummata lama ummata tokkotti dhaqe. Waan je'een duuba, hal ra'aytu min ahad, karaa kanarratti nama tokkollee gartee jennaan, ee jara lama numa garree ja'aniin. Eessa gaalli isaanii eessa jira? Mee gaala qabanii? Ee gaala qaban. Mee gaala isaanii san agarsiisaa, bakka gaalli gartee ciciisee agarsiisaa jeen. Hoggaanii fi dhaqeeti gaala san hin jiru gaallinii, ammoo faltii gartee gaalaa san arke. Hoggaanii fi gaala kana fuudhee faltii isaa fuudheeti adda kutte akkanatti. Hoggaanii fi faltii kana addaan facaase timira keessatti arke. Wanti firii timiraa keessatti arke. Sani firii timiraa arkee, ahaa je. Haadhihi wallaahi alaacifu Yathrib je. Kuni okaya gartee Madiinaati je. Okaya gartee gaala Madiinaati, warra bakka beekee ani beekeetiin jira, akka waan ja'uuti. Beekeetiin jira, gaalli kun gaala warra Madiinaati, dubbiin tun dhugaadha je'eeti ka'eeti Damdam bin Amr gara Makkaa, gaalli keessan daldalli keessan Muhammad afaan bahee jiraati, deemii dhaqqabsiisi, ummata oduu itti geessi jeen. Amma Damdam kun Damdam bin Amr ka'eeti huccuusaa fuudhee gama duraatii baqeessee gama boodaatiis baqeesseeti, eegas wanti gaala isaa funyaan wanti baqeessee jechuu funyaan jechuudha baqeesseeti, akkasitti haala gartee iyyuun haala lallabuun jechuu hoggaa Makka seene jechuu, yaa macshara Quraysh allaxiima allaxiim, yaa jaarrolee, yaa jaarrolee Qurayshii, meeshaa keessan akka waan allaxiima jechuun meeshaa gaalli deemuun jechuu, meeshaa nyaata waan salliixa waan adda addaa, daldala keessan, daldala keessan, daldala keessan je'een. Amwaalukum ma'a Abi Sufyaan, horii keessan ka Abi Sufyaanii wajji jiru sigalee, qad acrada lahaa Muhammadun fi ashaabihi, Muhammadii fi wunooti jaarroleen isaa afaan bahanii jiraniitii deemaa dhaqqabadhaa dirmachuu, laa algawus algaws, dirmachuu dirmachuu ja'a jechaa jechuudha. Iyyaa iyyaati gara gartee Makkaa seene. Moggaa Makka seene Abu Lahabii jira, Abu Jahalii jira, ummata jaarrolee Qureeshii warra Rasuula Rabbii arkaan feene, warra gartee mujrimtoota gurguddaa sanii jira. Horiin isaanii hundinuu nooti Abu Sufyaanii wajji jira. Muhammadiis alayhi salaatu wassalaam afaan bahe jechuu dhagahan, ay dubbiin amma namuu manaa bahanii itti dhaquu qaban jechuu. Horii isaanii kana afaan bahanii Muhammad alayhi salaatu wassalaam irraa buusuu qaban. Amma gosti hundinuu ka'aniiti bahan jechuudha. Eenyu malee? Asliidhatti Banu Adii, Banu Adii hin baanee jedhanii, Banu Zuhraa fi kanneen hundinuu bahan. Banu Adii fi Banu Zuhraan malee cufti gosti gartee Makka keessa jirtu akka jiranitti Bahanii jechuudha duba. Hoggaa kana Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubbiin tun Qureeshiin dhufuu dhage. Amma isaan lolaaf hin baane. Saxaaboota isaa wajji jiran irra guddaan isaanii warra Ansaaraati. Lolaaf hin baane. Amma gariin nuti gartee silaa lolaaf baane qophii itti qophooyne lollaa duuba akkamiin lollaa hin lollu ni deebinaa jaan. Gariin warri muhaajirtoota lakkii lola kana ummata adawwii keenya kana afaan ummanni adawwii keenya kun lolli silattuu dhufe loluu qabna jaan. Amma as jidduutti wal qaban jechuu. Ummata muhaajirtoota warra Ansaara kanneen garii lakkii ni deebina ja'a garii lakkii ni deebinu ja'a. Amma Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam kana jidduu ta'e jechuu. Hoggaa kana Miqdaad seenaa ajaa'ibaa barreessee seenaa inni je'ee يا رسول الله جئين يا إرقم ربي جئين إنا لا نقول لك كما قالت بنو إسرائيل لموسى فاذهب أنت وربك فقاتل أن إنها هنا قاعدون. يا رسول الله جئين يا إرقم ربي نتقرتي أكا أمني موسى أمني بني إسرائيل موسى أنجلي أمني بني إسرائيل موسى أن ديمي أتي في ربي خيديمي لولي جانيني مبر أكس جانيني أتي في ربي خيديمي لولي نتي أستيني أيراتي وقارت إسن إنجي فتن نتي لفنيتي قرتي mootii nuti dhufneeti biyya san wanti jannaa toohanna deemiti atii fi rabbiin kee lolii jaaniin ummanni mujrimaa beeyta ummanni yahudaa kun mujrimaa atii fi rabbiin kee deemi lolii jaaniin duuba suuraa maa'idaa keessatti jechuu Miqdaad waan je'een yaa ergamaa rabbii je'een ani nuti je'een akka ummanni banii Israa'iil Muusaadhaan je'etti nuti fadhhab anta wa rabbuka فقاتل إنها هنا قاعدون سين جنو أتي في رب قدامي لولي نتي أستين سين جنو يا رسول الله ولكن امضي جئن ديم جئن ونحن معك جئن نتسي ولين جريار قم ربي ديم جئن بكا أتي سينتي بكوان أتي فيتي وهندسي وجي جراتي ديمي لولي جئن وقاخنا رسول صلى الله عليه وسلم فولي ساخن إفي جنجو فولي ساخن إفي قمدي وقاخنا رسول الله عليه الصلاة والسلام دبين أما خيتي رسولي أشيروا علي أيها الناس جين يا أمته مين أخي خاجي أكوان رسول ربي صلى الله عليه وسلم أما خوني مقدار ورا أنصار الرا نما ورا مدينة الرا نما دبتو فيلي دمينا درتاء هيولين أما هيولين إساني خيساتو كوتشولين سعد بن معاذ خعرش الرحمن دو أساتي في صوتي سن رضي الله عنه خيتي وانجي يا إرجما ربي أكوان قرتي نبان تنسى هاجين دوبا والله لكأنك تريدنا يا رسول الله جين يا إرجما ربي أكوان قرتي نو خنف برباد دي نورا قرتي يا برباد دي نفكات جناني إرجما ربي أجل جين أيين إنشين راهي يا برباد جين وقاخنا دوبا دبي أجائبات جين وان جين قد آمنا بك وصدقناك جين يا رجما ربي نتسئ قوم سنين جراتي ها وشهدنا أن ما جئت به هو الحق وني دفتين إسلام من أتي دفتين خوني إسلام ما حقاته ستي أمني جرا أهدي في أهدي خخود أن جباتي قرتيسي خنيني جرا ستأجه في كالي خير قول الرتي يا رجما ربي فامضي يا رسول الله لما أردت فنحن معك جين يا رجما ربي نتسي ولين جرا نتي وان قرأ أتفيتي وان أتفيتي جماعة أتفيتين سي وجه جرا سي وجه جرا جماعة أتفيتين سي وجه جرا يا إرجما ربي ديم جين فوالذي بعثك بالحق ربي قرتي هك أنسي خد ربي هك أنسي إرجتين خدلي أصوني في بحر خنا بحر ما نجيجر بحر ما تاء خنا أصو سينا من جت يا إرجما ربي لخضعناه معك سي وجه سين نجين osoo baharallee bishaan kun gartee bishaan nama liqimsu bishaan guddaa nama liqimsu bahara kana osoo seenaa nun jette baharuma kanaahu si wajji seennaa yaa rasuulallah ما تخلف منا رجل واحد نرى نمني تكلين خبود حفو هنجرو gartee nuti ummata boru je'een boru gartee waggaa adawwii keenya qunnamne ni gartaa ummata akkam akka taane nuti gartee innaa nuti ummata sabrii ummata obsa qabu lola keessattiis ummata hoggaanii fi adawwii qunnamnu yookaan nyaapha qunnamnu nama nyaapha san Obsa nyaapha gartee loluu irratti obsa qabu nuti je'een waan Rabbiin si garsiise, waan ati gartee ijjitee waan agartu hundinuu gama keenya waan ati gartu hunda si gammachiisa, si gammachiisu teenyaati, yaa ergamaa Rabbii, waan ati feete harkadhu jeen. Hoggaa kana Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gammadeeti, eegasii nashaaxa harkatee gammadee, dubbiin amma khalaas ni lolla irratti mirkaneesse Rasuulli. Hoggaa kana siiruu wa abshiruu jeen, deemaa gammadaa jeen. فإن الله تعالى قد وعدني إحدى الطائفتين جين، ربين لولا خنرتي لولا بدري خنرتي والما أهدينا سينجراتي بالما ناسينجراتي والما نرى تك أهدينا ناسينجرا تكو مالي إما النصر وإما الشهادة جتشونا تكاتم سربيتي تكاه شهيد ما جنته. والله لكأني أنظر إلى مصارع القوم جين، والله جين أكوان إجان أركوتي bakka ummanni kufu, bakka gartee Qurayshiin jaarroleen gurguddoon kuffaarri gartee mushrikaa sun bakka isaan itti du'u ta'an akka waan ijaan arkuuti je'een yeroo ammaan tanaa kana keessatti beeki dubbiin amma lolli ganaa boru tahuu deema. Duba hoggaa kana Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam deemeeti alaabaa fuudhee Mus'ab bin Umeeriif alaabaa adii hidhee fi alaabaa lama ammallee alaabaa gurraattii lama, tokko Sa'd ibn Mu'aaz ka ammaan tana gartee damiina warra ansaaraa kanaaf hidhee fi alaabaa gurraattii, alaabaa takkaas Ali ibn Abi Taalib alaabaa gurraattii hidhee fi eegasii gama jalaatiin eenyu godhee Qays bin Abi Sacsaca ja'aniin, Qays bin Abi Sacsaca kana gama jalaatiin godheeni. Eegasii Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ifiif ka'eeti mataa isaatii isaa fi Abu Bakar ka'aniiti ummanni hagam takka maalirra jiranii eenyufaatu jira san information istirateejii tarsiimoo laaluuf Rasuulli Rabbii information barbaaduuf isaan bakka silaa isaan qubatanii achi bakka silaa uummanni kuffaarii Qurayshii itti jiru achi dhaqee jechuu gama dachiisanii deeme. Amma odoonii fi odoo karaa deemu jiru nama manguddoo tokko arke Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, nama manguddoo tokko gartee arke jechuu. Duuba ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan je'een jarana je'een, yaa nama manguddoo, jara tokko gartee uummata Qurayshii agartee jirtan naannoo kana jennaani isin eenyu je'een, isiniif himuu dura isin eenyu je'een. Sani Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam shuuf isin eenyu je'een, isiniif himuu dura isin eenyu jennaani nuti siif himnaati dura ati nuu himi, san booda nuti gartee siif himnaa, eenyummaa keenya siif himnaa je'een Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Akkas taanaan namtichi manguddoo akkas taanaan hayyee je'een isiniif hima je'een. فإنه قد بلغني أن محمد وأصحابه خرجوا يوم كذا وكذا. محمد في صحابان إسا قويا أكنا أكنا مدينة رابحا. يوني في نمني نا أوديسي سن دبي سن نمني نا أوديسي يو خدوغا دبتو تهي. قويا إسان مدينة رابحا الرائقلي يرو أمان تنا إسان بكا أكنا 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 جرنجي. وقتي بكا رسول ربي جرو سن جراني بيخ. أما نمتتي من قدون كوني نما تقول لي دا بيخ. أما اللي أمني قريشي جئين أمني وري قرتي قريشي كفاري قريشي جتشو مشركين قريشي مكة راغويا أكن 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 بهني أكا قرتي نمتتي سن نا أوديسيتي يو خدوغا تهي يرو أمان تنا إسان بكا أكن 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 جراني جئين. أكاسي هونو أني أدون أني كابو سنهم إسينو إنيو جئين. أما نمتتي من قدوهن ساني رسول ربي صلى الله عليه وسلم نحن من ماء جئين نتي بشان الراهي جئين. ساني نمتتي أجايبيتي بشاني نتي بشان الراهي جئين إرجم ربي يخوته لا دبيك غاري لا أني محمدي أني إرجم هذا أني قرتي كنا صحابوت لولاف دفني دبين دبي لولاتي مكيدات information أوي سوكاب إتشتي غدو كاب أت إسينو إيه جنا نتي بشان الراهي جئين dhugaadha bishaan irraa bishaan irraa uumamne bishaan dhiirarraa namni uumama akkasuma akkasii miti ilmi namaa bishaan irraa uumama nuti bishaan irraa hijee Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wasalaam. Sanii namtichi eega isaan deeman booda bishaan kam je'eeti bishaan Iraaqii jee bishaan Iraaqii moo bishaan kam irraa je'ee Rasuulli Rabbi namtichaafuu hoomorkii kanneef jechuudha. Amma ka'eeti Rasuulli alayhi salaatu wasalaam information harkateemi amma ka'ee kutee jechuudha. Ka'eeti Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam في أبو بكر Ali ibn Abi Talib fi Zubair ibn al-Awwam, Sa'd ibn Abi Waqqas, sahaboota sadii gurguddoo kana erge, information fidaa jeen deemaati bakka isaan qubatan irraa. Amma istirateejii information barbaadu jira Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hoggaanii fi deeman sahaboonni gurguddoon kun Ali ibn Abi Talib, Zubair ibn al-Awwam fi Sa'd ibn Abi Waqqas, sahaboonni sadeen gurguddoon kun ka'aniiti kara gartee ummata Qurayshiin jiran san hoggaanii fi dhaqan jara lama dhiira lama gartee horii ummata Qurayshii obaasu jiru eelarraa baasanii obaasu jiru itti dhaqan. Jara lamaan san qabaniiti booji'anii qabanii Rasuula irra fidan jechuudha. Sani Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafate. Kamil qawm jeen ummanni hagam takka gahan jennaan ummanni akhbiraani an Quraysh mee Quraysh irraa naaf odeessaa jennaani qaala hum wallaahi waraa hadha alkafiif tulluu gartee cirracha tulluu kana duuba jiran isaan sun hedduudha. Kamil qawm ummanni sun hagam takka Qurayshin hagam takka ni gahan lakkoofsi isaanii hagam takka jennaani hum kathiir yani isaan hedduudha jedhaniin. Sani Rasuulli Rabbi amma informationa guututti hin arkanne beek laala akka gaarii laalladhu. Sani amma lakkoofsa san barbaada Rasuulli hagam takkaa isaan jarri kun sani isaan hedduudhaa malee heddummina isaanii hagam takkaa ittiin himne. Waggaa kana maal jeen haayye jeen akkas taanaan kam yanharuuna kulla yawm jeen Rasuulli Rabbi guyyatti meeqa qalanii jeen gaala meeqa gorra'an jennaani qaalaa maal je'aniin yawman 9 wa yawman 10 guyya tokko 9 guyya tokko 10 gorra'anii. Amma qiyaasa kanarraa fudheeti kalkuleeta godhate Rasuulli Rabbi qiyaasa kanarraa fudhatee ilaal guyyatti gaala 9 gorra'u guyyatti gaala 10 gorra'u namni kun ummanni Qurayshii kun waraanni gartee kun hagam takka heddumminni isaanii ahaa akkasii ergamaan Rabbi alqawmu fiimaa bayna yani fiimaa bayna at-tis'umi'ati wal alf jeen jarri kuni nama 900 fi 1000 jidduudha jeen akkana qiyaasa godhate laalladhu. Namni abbaa waraanaa tokko akkanatti waan silaa haasawanii fi citii fi waan silaa itti himanirraa qiyaasa godhataa jechuudha tarsiimoo. Jarri 900 yani bayna nama 900 fi nama 1000 jidduudha jeen duuba. Duuba ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam waan jeen faman fihim min ashraafi Quraysh jaarrolee Qurayshii jechee ummata gurguddaa warra sharafa qabu warra gartee damiinootan eenyufaa keessa jira jennaani عتبة والشيبة ابن ربيعة عتبة في شيبة ورا غرغدة غرتي أبا يعني أبا جهل أمية بن خلف ورا صناديد قريش ومتى غرغدو جارولي ورا متاج الجبات غرغدو خيسجرا لكويناني رسول ربي وان جين هذه مكة جين وتنوتي توني مكة جين قد ألقت إليكم أفلاد كبدها جين تيروسا تيرو غرتي إسي إسيني قد إستجرتي إسيني لك استجر جتشون jaarrolee isii silaa ummata Qurayshiin qabdu gurguddoo hundaa'u fuuteeti wali qabdee as fiddee jirti jeen duuba Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Amma ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ka'eeti lola badrii eela tokko jira. Eela sanii achi qubate. Eela sanirraa fagaatee qubate. Sanii Rasuulli Rabbii ani gaggabaabseetiin seenaan dheeraadha sa'aan isin geessu. حباب الحباب المنذر رفيتي وان جين يا رسول الله جين إلى أتشكبته يا رسول الله أرأيت هذا المنزل أمنزل أنزلكم الله ليس لنا أن نتقدم ولا نتأخر عنه جين أم هو الرأي والحرب والمكيدة يا رجما ربي جين بكياتي قبتي كون بكجرتي ربي ينسي قبسيسي خجرتي nuti ajaja kannuu hin dandeenye ajaja dabarsuu fi booda aanullee hin dandeenye kana moo yaaduma gartee malaa mala gartee lola keessatti yaada malaa yaada harbiitii jennaani bal huwa الرأي والحرب والمكيدة jeen dubbiin dubbii gartee waxyiitii miti kun yaaduma yaada gartee mala harbiitii jeen akkas taanaan jeen yaa rasuulallah fa inna hadha laysa bimanzil jeen bakki ati qubatte kun bakka gartee namni injifachuu taa'u yookaan namni gartee loluu deemu bakka qubatanii mitiiti fanhad yaa rasuulallah binnaasi hattaa ta'ati adnaa ma yani asirraa ka'iiti hamma Bakka bishaanitti dhihaatutti, hamma bakka bishaan jiru dhihaatutti, bakka sanitti hamma qubattutti, yaa ergamaa Rabbi, asirraa ka'i, ummataan asirraa ka'e jeen. Eegesii Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam waan jeen achirraa ka'e. Sani waan jee eenyu Alxubbaab, eela san fuuneeti cufnee, bakka eelaa san naanniga tolchinee, naanniga sani bishaan waraabnee, eegasi ummanni nuti bishaan ni dhuyna, isaan bishaan hin dhugan, bishaan san irratti lollaanii. Eelli san eela Badrii jaanii ni beeka. Eela san fuuneeti booroo isinaa jeen. Akkasi ka'ee Rasuul Rabbii qaalii sahaabticha sanii, subhaanallah, qaalii sahaabticha sanii dhagaheeti akkasitti ka'ee. Waraanni tokko, namni tokko, namni darajaa qabu tokko yoonii fi yaada nama sirra caalaa tokko yoo si fide, ani abbaa wara amma kuni wanni si garsiisu, ani abbaa waraanaati, anaatu sirra beeka, anaatutu akkana hin jenne. Yaanni irra caalaa fi bakka sanitti yaadaa fi irra caalaa yaadaa waan qabu jecha, Alxubbaab ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam yaada isaa san fudhatee bakka inni je'e san akkasi qubatee jechuudha. Amma ka'anii achi qubatan. Abi Jahal dhufe. Karaa irratti Abu Sufiyaan nama ergeeti, daldaltuun teessan gartee daldalli keessanii deebi'ee jiraati, daldala keessaniin amma Abu Sufiyaan ani daldala keessaniin gartee nagee baheetiin jira, deemaa deebi'aa jennaani, Abu Jahal kibriyaa boona waan qabu jecha, lakkii wallaahi je'e, hamma nuti Badri dhaynee farshoo obaasnee, farshoo dhuynee, farshoo obaasnee, weeddistuu daansii nurra taphattee, weeddistuun jechuu nurra nuuf taphattee, eegasii hamma Arabni guututti abaditti hamma nu sodaatutti abadan hin deebinu, hin deebinu je'eeti Abu Jaal deeme. Karaa irratti saahiba qabaachuu ture. Saahiba isaa kana hoggaanii fi bakka Juhfaa gahee Abu Jahal jechuudha. Xufaaf nama gartee Xufaaf Alkinaanii nama ja'anii tokko, isa kana sadiiqa yookaan saahiba Abi Jahal ture. Ilma adeera isaatii wajji ergeeti. Xufaafiin kuni gartee ilma adeera isaa, ilma abbeeraa yookaan adeera isaa waliin ergeeti waan je'een, in shi'ita, yoon fi feete je'een, amdattuka birrijaal, dhiiraaniin waraanaaniin gartee si jabeessa, madada siif tumsa je'een. Wa in shi'ita, yoon fi kabarbaadde tahe, an nafsee tiyya mataa kiyyaafin dhufee si wajji lola Muhammad je'een. Waggaa kana Abii Jahal boona kibriyaa onneen isaatun dhiitooytee jirti. Waggaa kana maal je'een? In kunnaa nuqaatilu Allah kama yazcumu Muhammadan, akka Muhammad jedhu sanitti yoonii fi nuti Rabbiin kolollu tahe je'een, fawallaahi maa lanaa billaahi min xaaqaa, nuti gartee Rabbiin loluu hin dandeenyu je'een. وإن كنا نقاتل الناس، يوني في المنا مات قالوا ته أمو، فوالله إن بنا على الناس يعني لقوة جين. نتي أمة نخيس هم نكأبنا، نتي أمته هم نكأبو إفرار أوركنا جين، ورانا خيت اللي بربانو. والله لا نرجع عن قتال محمد، والله محمد لولو راقرتي إن ديبنو حتى نريد بدرا فنشرب يعني فيها الخمور جين، هم بدر الأيني فرشو الأيني، وتعزف علينا القياد، هم ويدستو نور ويدستيج أفرتيج تشودا، فإن يعني فإن بدرا موسم من مواسم العرب. بدرين بكا سلا اتي بتي في غرغرتاتي في خنا خنا زمن سنتي جتشودا، سوق أبكا سوقاتي جتشو، وسوق من أسواقهم جين، هم عربني زلالم اتي صداتو تكتي أبدا هندي بنو جيتي بونيتي ديمي جتشو. أما خيتي لولا لولي دفو درا أبي جهل مال جتشا؟ اللهم أقطعنا للرحم، يا ربي قرتين أمان نخل محمدي في صحابة النساء رحم أبي أخي المنادير رنتي أبا جرا خاك أبي عبيدان أبا لولا خنرتي أباسا أجيس أباسا جتشو أباسا غناولي اتلفو تينيا ودوني في قرتي أترادي أبو أبا خي نراج ودور ليسوني أبانسا أفانو مبا وقا المسا غمنا ديمي أفانو مبا وقا غمنا ديمي أفانو مبا أكاما أجيسو تجتشو لولا حقا في باطل أدبه. وقا غنا دوبا وانجين اللهم جئين اللهم أقطعونا للرحم، يا ربي ومن محمدي في سعام النساء الرحم مراني جراني، وآتانا بما لا يعرف، وان بين إسلام ما نتي أسلفنيتي يا رب أمتا خنا هلا أخي جئين دوبا أكنا جئتي خخجات ريجتشو. سيد رسول ربي صلى الله عليه وسلم أمتا فقور رأرك. Walit dhufan, jarrinis dhufan, warri jara 1000. Rabbiin san dura maal godhe? Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam manaamaan garsiise. Manaama abjuu inni arke, Rasuulli Rabbii arke, ummata kana isa manaama keessatti isaan xiqqeesse. Silaa isaan nama 1000, jarreen nama 300, yeroo sadii, dachaa sadii jechuudha. Dachaa sadii ummanni Qurayshii, dachaa sadii Muslimiin nama 300 fi wayi. Sanii jecha akka isaan hin sodaanne, akka isaan gartee qalbii isaanii sabattee jabaattu sanii jecha fuudhee manaama ummata kuffaara Quraysh san ummata xiqqoo ta'ee garsiisee itti dhufna. Maal je'een duuba? Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam hoggaan fi arkee isaan keessaa Utbaa ilma Rabiicaa arke, isaa gartee gaala diimaarra jiru. Hoggaa kana iyyakun عند عهد من القوم خير فهو عند صاحب الجبل الأحمر جين. يوني في أمتا خنا خيستي نمني خيرين جرو يوج خجراتو تي نمتي تشغرتي قال ديما قبا جرسوني جين، إن يطيعوه يرشدوا. يوني في نمتي تشسن قالي خقودن ته نيك أجيلاني جين. دوا يو إسمك قالي خقودن ته نيك أجيلاني جين. دوبا قالي مالي قدنيسا. دوبا وقا خنا خئتي وهو يقول يا قوم جئين. عتبان جتشولا عتبا ilmi Rabiicaa خئتي أبو جهل برا دكيتي أمني دابتشو جرا ورانيني. يا قوم أطيعوني في هؤلاء القوم جئين، يا جرنا جئين. إني دمينا سينا مدورا كدبر سنتي واحد سنيميتين توري نما غرتي هيودا. يا أمته جئين، يا أمته قالي نقودا جئين. يوني في خأكنا دليدن تهي obboleessi abbaa obboleessi obboleessa ajjeesa, obboleessi ilma gartee namni tokko abbaasaa dura ajjeese wilii gartee hoggaa ijaan wal agartan, kuni ka abbaa kiyya ajjeese, kuni ka adeera kiyya ajjeese jettanii amrii hamtuu takkaatu amrii gartee badduutu dhufaati. Yaa ummatu, qaaliin nu dhagahaati, lola kana nurraa dhiisaati, haa deebinuu je'een. Duuba jaarsi nama guddaadha beektaa Utbaan sanii. Abu Jahal nama boonaadha akka beeytanitti, nama gartee kibriyaan isaa onneen isaa kun iitoytee iitoyteeti maali isin jaa funyaan ol qabee dubbatu tokko. Intafaqa wallahi sixruhu jeen, wallahi akka waan sixriin isaa afuufame jechuun wallahi sodaate jechuudha. Hoggaanii fi xiina ra'aa Muhammada wa asxaabahu jeen, hoggaanii fi Muhammadii fi saxaaboota isaa arke sodaan seente jeen. Inna Muhammad wa sahabaa eenyu Muhammadii fi bar sahabaan isaa akalatu jazuur jeen, sahabaanii fi Muhammadii fi sahabaan isaa bar jeen ummata gartee dil'uu nyaatu, akka sodaatota jechuu. Osoo adawwii jeen law qad iltaqayna, osoo fi wal qunnamne ummata sodaatee baqatee deemuu akka waan akkas jawuti. Ummata sodaatee sodaata ummata sodaatoo kana hoggaanii fi arkee akkanatti sodaatee je'eeti dubbate jechuun. Hoggaa kana Utbaan dallaneeti aareeti wallaahi jeenu sataclamu man iljabaan almufsid liqoomihi jeen, eenyu akka sodaataa ta'e arkuuf teessa, ummata ka ummata isaatiin tolle jechuu, ka ummata isaatii balle, ka ummata isaa balleessu, ka ummata isaatiin tolle wilii arkuu teessa jeen. Duuba amaa wallaahi innii la araa qawman, wallaahi ani ummata arkuttiin jira je'een, ummata gartee يعني يضربونكم ضربا je'een, dhawinsa isin dhawan, dhawinsa gartee sayfiidhaan isin cicciruu ta'an sila hin agartanii je'een. Ummata gartee mataan mataan isaanii akka jawwee dhaabbatu, akkana jechuun ummata gartee sodaan qabne, ummata gartee qad je'eetuma akkasit dhaabbatu. Hay jara kana, ummata kana sahaabota baanaa beekaa beeyta, ummata kana hin agartanii je'een. Wakaanna wajhuhum sayf, akka waan fuulli isaanii sayfii, akka fuulli isaanii sayfii kana ummata kana hin agartanii, jarana jarana haa deebinu jannaani. Abu Jahal boonaadha didee jechuudha. Amma hoggaa kana ka'eeti Abu Qureeshiin ka'aniiti Umeyr ibn Wahab gaafas odoo hin islaamine dura jechuu, shayxaanu Qureesh jedhaniin, nama gartee ajaa'ibaati, shayxaana Qureeshii jedhaniin, ammoo islaamuu san booda. Duuba Umeyr radiyallahu anhu goggaa kana ummata kufaaraa wajji jira, hin islaamawine. Nama shalaggii beeku fagoorraa nama tokko arkeeti, nama gartee qiyaasa beeku, deemiiti Muhammad fi saxaaboonni isaa nama meeqa akka tahan shalagiiti, nama meeqa akka tahan laaliiti as deebii jedhanii. Akkasit deemeeti laalee dhufee waan jeen eega deebi'e booda jechuudha nama 300 fi Wahii takka nama 300 fi nama 300 irraa ni irratan, takka waa xiqqishuma irratan, takka ni ida'an je'een. Akkana shalagee beekii fagoo irraa arkee jechuudha. Walaakin amhiluuni, jara namee na afaa je'eeti, yoo jarri kun madada qabaatan jechuun nama gartee tumsaa qabaatan, nama isa faradoo fi waan adda addaa, ummata kana balee namni biroo yoo ka jiraatu ta'e deemnee laala, deemeetiin laala je'eeti karaa fagoo deemee laalee gad deebi'e. Hoggaanii fi karaa fagoo deemee laalee gad deebi'u, hoggaanii fi karaa fagoo deemee gad deebi'u, umaa takka hin jiru. Duubaas deebi'eeti waan je'een, yaa jarana je'een, wallaahi je'een, wallaahi maa araa, ani waanatti hin fakkaatu je'een, ummata yoonii fi isiniin loltan isaan isinirraa nama ajjeesan malee ifiin du'an je'een. Ammallee je'een isinirraa nama hedduu fixuu taa'anii je'een. Jarri kuni jara gartee du'aaf muratee deemu. Wanni isaan baasu hin jiru sayfii isaanii malee. Madada yookaan tumsa hudduu tumsa gartee isaan duuba itti dhufaa jiru hin jiru, sayfii isaanii malee namni isaan baasu hin jiru. Ummanni kun ni dhumaatii malee waan takka gartee irraan deebi'anii, jarana lola kana nurraa dhiisaa jeen. Sani Abuu Jahal jalaa callise jechuudha. Jalaa dide. Hoggaa kana san dura odoonii fi safuu eenyu Umayya ibn Khalaf ka Bilaal akkasiin rakkaa ture sun ka cinqaa ture. Umayya ibn Khalaf bahiinsa isaa dura nama guddaadha. Umayya ibn Khalafiin kun nama furdaadha, nama dullachaa, nama furdaa. Ifiifuu sossoo'uu hin danda'u, loluu dhiisiiti. Nama ifiifuu sossoo'uu hin dandeenye. Sanii dhufeeti Abaa Jahal dhufeeti, yaa Abaa Safwaan je'een. Ati yoon ifi gartee lola kanarraa kaaftu ta'e, warri Makkaa cuftinuu gartee si arkeetii hafaati, lola kana bahuu qabdaa jeen. Sanii ka'eetii Abaa Sufii eenyu Umayyaan akkas taanaan haaya je'eetii ka'ee gaala coollee gartee gaala akkaan fiiguu danda'u jalaa baafachuu danda'u saniin bitadha je'ee bitatee hoggaan fi lola deemu deemu haati Safwaan, Safwaan bin Umayyaa jechuudha. Eegasii Safwaan kun sahaabaa guddaa ta'e, lola lola fatii Makkaa irratti islaame jechuudha. Waan je'een haati Safwaan abbaa mana siitiin jechuudha. Yaa Abaa Safwaan jetteen, waan gartee gurbaan Sa'ad ibn eenyu Sa'ad ibn Mu'aaz waan siin jee amma dura seenaa dabarte keessatti isiniif himeetiin ture. Sa'ad ibn Mu'aaz waan siin jee ni dagattee je'een, innahum laqaatiluuka, ummanni Muhammad Muhammadii fi sahaabonni isaa si ajjeesuuf taa'anii, wilii si ajjeesu ta'an ja'anii gartee amma dura sitti himne, taa'ii booda si ajjeesanii jette. Waggaa kana lakkii yoonii fi gartee anaa kana hin ajjeesan, yoonii fi kana ajjeesan as natti dhiyaatan ta'e ani gaala kiyyaaniin baafadha jeeti ka'eeti Abaa Jahalii kunis achumatti wilii du'uu taa'a jechuudha. Kaan taatu collummaa gartee Ubay yaani Umayyaa ibnu Khalaf, Umayyaa ibnu Khalaf bayinsa isaa dura inni hin bahu je'eeti dirree irratti taa'uu ture. Sani Abi Jahal nama mujrimaa beektaa, nama mujrimaa ajaa'ibaati. Seenaan Abi Jahal tun seenaa ajaa'ibaati. Nama mujrima ajaa'ibaa, namuma sharrumaaf gartee uumame. Ka'eeti waan je'een Uqbaa ibn Abi Mu'ayx ergeeti wanti itti erge. Bakuura gartee bakuura kana ni beeytanii, bakuura warri biyya Arabaa jirtan ni beeytanii. Girgiraa waan akka girgiraa gartee bakuura itti godheeti akkasitti bakuura bira fidee inni taa'u jira, bakuura irra naannoo iseeti. Yaa Abaa Sufyaan, tajammar jeen, uladhu jeen, akka ati dhalaadhaati, ati dubartiidha jechuu, ati gartee shamarranii namni gari yoo dhalaa jenne nu arrabsitee jettanii, naannoon keenya humaan qabu garuu shamarran man waan irra walii galanii gaariidha. Duuba ati shamarranii, ati sodaataadha, ati gartee nama lola bahuu beekuu miti, uladhu je'eeti akkasitti jaarsi aareeti, wallaahi qabbahaka Allah wa qabbaha maa ji'ta bihi, rabbi si haa balleessu, waan ati dhufteen illee rabbi si haa balleessu je'eeti fe'eeti lola wajji bahe jechuudha. Walii Bilaali ajjeesuu ta'a beektaa. Ka Bilaal akkasii rakkaa tumee cabaqee dhagaa irratti akkasii dararaa ture kanaa beektaa Umayyaan. Umayyaa ibn Khalaf jechuudha. Nama guddaadha, furdaa furdaadha, nama guddaadha, nama qaamni isaatis guddaati. Akkatti ajjeefamus insha Allah walii arguuf teenya jechuudha. Duuba san dura adaadaan rasuulaa alayhi salaatu wassalaam Aatika bint Abdilmuxalib jechuu adaadaa rasuulaati manaama agarte. Odoo Qureeshiin hin bahin dura, lolli odoon dhufin dura manaama agarte, abjuu agarte. Abjuu isiin agarte maali? Manaama keessatti Qureeshii dirmachuu irra barbaadaniiti Qureeshiin kaateeti dhagaan tokko gaara Abii Qubeys irraa borora'eeti faca'ee mana hunda seene dhagaan kun. Duuba hoggaanii fi lolli kun akkana jechuun taaziyaan wilii taaziyaan jechuudha. Mana Qureeshii hunda seenuu teessi. Mana Qureeshii hunda seenuu teessi. Akkana fassaranii jechuudha. Alaa kullaa isin irraa hin gaggababse hedduudha. Amma lolli eegalamuuf deema. Lolli eegalamuuf deema. Insha Allah. Lolli eegalamuuf deema. Lolli kuni eegalamuu dura Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ka'eetii lolli eegalamuuf deemaa isaanii Rasuulli Rabbi Sa'ad ibn Mu'aaz ka'eeti yaa Rasuulallah ariisha sii tolchinuu je'een goojjoo jechuudha. Yoonii fi gartee bakka silaa faradoon teenya faradoos hin qabu waa takka hin qabanii yaabbii teenya gartee bakka itti hidhannu bakka nuti illee gartee hafuuratti fudhannu li'annahu nuti gartee yoonii fi nuti waa taane ati akka waa taatu hin feenu yaa ergamaa Rabbi nuti gartee lola kana loluuf nuti lolaaf hin baane loluudhaaf hin baane osoonii fi ni loltaa osoonii fi ni loltaa beekani warri si booda hafe warra nurra si jaalatu si galee warra nurra si jaalatu hedduu jira yaa ergamaa Rabbi ummanni san silaa si wajjini bahani ati akka waa takka yoonii fi gartee nuti injifamnellee ati akka nagayaan gartee isaan keessatti deebitu sani barbaannaati yaa Rasuulallah yaa Rasuulallah akkasitti ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam ariisha tolcheef eenyu Sa'ad maal tolcheef goojjoo tolcheef jechuudha. Ha gartee Rasuul Rabbii keessa qubatu. Sa'ad ibn Mu'aaz ummata gartee shabaaba shabaaba ansaaraa dardara ansaaraatii wajji warra Rasuula Rabbii tiisu jechuu waardiyyaa akkasi ariisha goojjoo wanti san maali sharaa waan akka sharaati san jalatti warra tiisu gartee taasisiise eegus seenanii jechuudha duuba. Lolli dhufuu dura roobni ajaa'ibaa tokko roobe. Rooba ajaa'ibaa tokko roobe. Subhaanallah. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام جير ربين. مالي آية قرتي روب ربين سبحانه وتعالى روب روب سيخانا نمنيتكم قالوا لوديمو أكا وسواس شيطاني لو في أكا ينصداجسنا أما اللي نشاطه ربين هل كان سنقيستي هل كان سلابرو لولو ديما هريبة تقديسة إذ يغشيكم النعاس هقاني في إسين هاقو جمال مقاتين هريبة جتشو هريبة نجايا هريبة كسيتو رفانين بيخان هريبة نجايا ربين هريبة تقديسة لا الحكمات أنا بودا جرو نمني هريبة وفيخ إن شهات أكبر لولاف ديما جرخون لولاف ديما نشاط أكبر روبا مرحبا إن شاء الله بريخ يكالي خبجمو بود بودا ولي ديمن يوني في مجاوي أما بودا وني هدون جرا إن شاء الله لولي خنا أما يقلمو في ديما روبني أجائبا نوفي ملايكاني سولي بوتو بوتي بودا ولي ديبنا يا ربي جي شير ولي قودا إن شاء الله كتا لما دا بودا ولي ديبنا يوني في مجاي بودا ولي ديبنا يوم الجوابات أما برو ولي ديبنا إن شاء الله نجي نجرادا صومن ورا صومنير إن شاء الله ربي الرافي دم ربي نواتاسو جبادا إن شاء الله إبادان جبادا تراوين جبادا صومنا قرآن أنيس ذكر دانيس إن شاء الله عادتي نمني خون يوغاني في صومنا دري إيجالونا شهادة تكاجرا وقاجي دوسي النامو للافينة تكوجرا أكاكا سنتاني جبادا إن شاء الله مالف جنان وقا دري إيجالو تراوين مسجيني تيف ني قوتا ما كاجايوات كنا أشي دبران أمو نمني Taraawiin sunnaadha sin jechaa deema jechuudha. Taraawiin bar duraan akka waajiba salaataa ture beeka gizee eegalu. Garuu gizee xiqqishoo achi deebre taraawiin bar sunnaadhaa sin jaan. Akka akkas hin taane dhugaadha sunnaa ta'us akkuma gartee yeroo dura seennutti dura eegalle nashaaxaa fi mirqaana qabnu sanitti akkasiin mirqaanaa fi nashaaxaan soomana kana hafee kana gartee hin deebitu. Insha Allah jabaadhaa isin jenna. Barakallahu fiikum. Nu hordofuu keessaniifis share walii godhaa warri as keessa jirtan cuftinu. Yaada muraada Rabbi isinii haa guutu insha Allah. Soomana furuuf deemnaa, yaadaaf muraada Rabbi isinii haa guutu. Rabbiin akka niyyaa teessanii isinii haa guutu. Waan niyyattan harkadhaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan isin niyyattan gufuu fi gufaata Rabbi isinirraa haa qabu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isin nullee isin haa qajeelchuu, nallee haa qajeelchuu, ilmi nu haa barsiisu, ittillee nu haa dalaysiisu. Du'aa keessaniifillee Rabbi rahmata haa godhuuf, jiraa keessan Rabbi haa barakeessu, Rabbi umrii barakaa isinii haa kennu, fayyaa mi'ooytu Rabbi isinii haa kennu, yaada qabdan Rabbi haajaa qabdan, namni haajaa qabu hedduu jira. Haajaa qabdanillee Rabbiin isiniif haa taasisu obboleeyyan kiyya qaqqaalii. Ammumatti Rabbi haajaa teessan isinii haa taasisu. Allahumma yaa Rabbi haajaa isaanii, haajaa obboleeyyan kiyyaa, haajaa obboleeyyan kiyya qaqqaalii gaggaarii kana cufa yaa Rabbi naaf taasisiif yaa Allah. Afaan soomana qabna, afaan soomana gartee namni soomana qabu du'aa'iin nama soomana laa turaddi, hin deeffamtu beeki abadan. Sanii jecha yaqiina godhii, hin deeffamtu du'aa'iin ta'e. Yaada muraada Rabbi si haa guutu, Rabbi si haa guutu. Kajaartiin qabnis Rabbi haa fuusisu insha Allah. Tajaarsan qabnillee Rabbi haa heerumsiisu. Jaarsa gaarii saaliha ka diina qabu, ka amantii qabu, ka barsiifatu, ka kunuunsu, ka jaalatu, ka kabaju Rabbi si haa kennu. Tajaartiin qabnillee Rabbiin jaartii gaarii saaliha tabligaa nani ta qoma furrii jaaniin san, ta saaliha, ta manasii, ta qaamasii, ta horiisii, ta ilmaan isii atiif eeydu Rabbi si haa kennu. Obboleeyyan kiyya warra jaartii hin qabne ta lammadaa nuun anaan hin je'in, ani ta lammadatti hin karadhu, ani tanuma duraa isin haa kennu nin taphadha insha Allah. Akkasii obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo, Rabbiin yaadaaf muraada isinii haa guutuun isin hin ja'a. Rabbiin soomana keessan isin irraa haa qeebalu, nurraa haa qeebalu. Warra jajjabaatu Rabbiin nu haa godhu. Insha Allah nagaan nu jiradha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Share olii godha. Namni kitaaba dubbii teenya irratti insha Allah kitaaba namni waa dubbisuu dandeessan kitaaba kana, kitaaba gartee kitaaba guddaadha. Siiraa Rasuulaati. السيرة النبوي عرض وقائع وتحليل أحداث جعل الكتابة خنا دبسو دنديشن شيخ علي الصلابي ده kitaaba kana namni waa dubbisuu dandeessan jechuudha. Hedduu bareedaadha. Waa hedduu if keessaa qaba. Kuni hedduu babal'isee hima jechuudha. Waan waaqii amma jiru wajjin illee walitti fida. Insha Allah. Rabbi yaada muraasni haa guutu insha Allah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nu jiraadha obboleeyyan.